محمد وعلى آله وأصحابه. الحمد لله galanni kan Rabbiiti haaluma hunda keessattuu. Sagantaa torbaanii gaafii fi deebii fi seenaa wajji wal qabatee gaafiin har'aan tanaaf jirtus akkana fakkaatti. Tartiibaan illee yoo deebi'uu baattee, gaafiin biyya Arabaatti mana fincaanii yookaan hammaama kan jedhamu achi keessa, manni suni namni fincaaniifis itti fayyadama, maqsalaallee keessa jira, laawundarra waan huccuu itti miicanis keessa jira, waan adda addaa achi keessatti tajaajila biraatiis ni kannaa. Manni silaa fincaanii san tahee nuti uduu osoo qabnu mana fincaanii san keessa ol seennee huccuu faa miinyee waan biraatis daleennee baanaa. Waan biraa mana fincaanii san keessa seenanii namni bahuun udu'a nama duraa ni balleessiti, ni balleessiti moo hin balleessitu waan jirre. Haa ta'u, tun gaafii duraati. Gaafiin itti aantus namni gideenii fi du'e baatii ja'anii amata ja'anii waa qaluun ni danda'amu, warri gariin haraamiin jirtu ja'a. Akkamiin laalamtii wanni kun ija shari'aatiin? Gara deebisaa gaafiiwwan tanaatti hoggaanii fi dhufnu, gaafiin duraa, manni biyya Arabaatti akkuma beekamu hammaama jedhanii qabnuti asitti mana fincaanii jennu kana, achi keessatti mana fincaaniitiif malee waan tajaajila biraatiifis ni oola. Bikka sanitti huccuu itti miicuu akkuma ja'amee fi kun ni jira, dhugaadha. Garuu tahee kanaa fi udu'a wanni wal qabsiisu hin jiru. Wanni udu'a balleessu waa afuri gurguddoon jechuudha. Waa afuriitu udu'a balleessa: aqlii namarraa deemtuu fi akkasuma qaamni dubartiitii fi qaamni dhiiraa wal tuquun, keessaa ajanabii namni wal fuudhuu ta'u jechuudha. Nama wal fuudhuu hin taane osoo hin tahin. Akkasuma ammaasiis mana fincaanii yookaan mana sagaraa shanacha keessaatiin tuquu, aqliin namarraa deemuu, hafuurri namarraa bahuu jechuudha. Waan bahuutu udu'a balleessa. Wanni namarraa bahu hundinuu udu'a ni balleessiti. Waa afran kana malee wanni biraa takka udu'a hin balleessitu. Waa afranuma kanaatiif irraa eeguudha qabda malee mana fincaanii san keessa seentee baatus dhugaadha. Yoonii fi mana fincaanii san keessa hoggaa seen namni, yoonii fi mana fincaanii san keessatti kan namni fincaanii, namni sagaraa bahe kun uduun isaa bahee jira, badee jira. Wanni bahu hundinuu udu'a ni balleessiti. Waan seenuu miti. Wanni bahu hundi, wanni mana fincaaniitiif mana sagaraatiin namarraa bahu hundi udu'a ni balleessiti. Garuu mana fincaanii san seentee bahuun hawaa hin bahin udu'a hin balleessitu. Seentee bahuun, huccuu achi keessa miicuun, waan adda addaa tajaajila iddoon san hammaamni san kannu kabiraatti fayyadamuun udu'a hin balleessitu gonkumaa. Wanni udu'a balleessu uumama dubbannee afran kana if eeggachuun irraa qabnu jechuudha. Aqliin namarraa deemnaanis uduuni badee jira. Aqliin hoggaa namarraa deemtu maaliin? Hirriibaan yoo rafte uduuni kee badee jira. Namni maraates uduuni isaa badee jira. Namni gaggaballeen uduuni isaa badee jira. Namni sakraanes uduuni isaa badee jira. Wanni aqli namarraa oofu hundinuu waan udu'a balleessu. San malee wanni biraa udu'a waan afran jenne san malee hin balleessitu. Kun akkuma beekamu madhaba Shaafi'ii, madhaba akka addunyaatti hordoftoota sadarkaa lammaffaa eega madhaba Abu Haniifaati jedhame, takkaffaallee jedhama. Kan akka beekamutti sani. Madhaba biraati wajjinis udu'a wanni balleessu wajji wal qabatee kun baaba isaa keessatti gaafii isaa wajji wal qabattee amma dura asirraa dubbannee jirra. Gaafiiwwan amma dura dabre keessatti fuulduraafis kun bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a. Haa ta'u, udu'a wanni balleessu wama afran dubbatame sani malee wanni biraa udu'a hin balleessitu. Wama afran udu'a balleessitu sana eeggatteeti wama sanirraa ifeeyda malee waan san yoo goote uduu ni bade. Wanni biraa takka udu'a hin balleessitu. Kun gaafiin duraa deebisaan isiitis kana fakkaatti. Gaafiin itti aantu, waa qaluun namni gizee baatii ga'e jedhanii, amataa fi baatii ga'e jedhanii waa qaluu jedha nama du'eef. Ta duraati, wanni kuni akka shari'aatti nama du'eef waa qalaa shari'aan Quraanaa fi hadiisa keessatti san bikkitti dubbatame hin jiru. Hin qalinaas hin jenne, qalaadhaas hin jenne, hin qalinaas hin jenne. Namni tokko lafaa ka'ee waa qaluun san haraamii jechuudhaaf eessatti haraamii? Kitaaba kee keessatti moo, Quraana keessatti moo, hadiisa keessatti haraamii? Kunis wanni kuni Yoonii fi halaal jee eeysatti halaal tahee? Quraana keessatti moo? Suma biratti moo? Eeysatti halaal tahee waan ji'u gaafiin dhiyaachuufii qabdi. Garuu tahee wanni ilaalamu waa qaluudhaa wajjiin namni hoggaanii fi du'ee baatii gahe waa qaluufii yookaan amata gahe waa qaluufii sanii wajji wal qabatee wanni ilaalamu maali? Wanni qalamu san, wanni godhamu san maali? Waan saniitu waan san laallee adda baafachuu qabna dura. Waan takka irratti alxukmu ala shay farcun an tasawwurihi jedhama. Murtii waan takka irra godhuun dura dura wanni ati murtii irra gootu san beekuu qabda. Namni garii soofteera bid'aadhaa itti caananii mataan isaa soofteera bidaa guuttatee akkuma naaftaa nama naaqateetti soofteera bidaa irra caananii wanni hundinuu wanni inni hin beekne bidaa dirqi. Horii gartee jaamusii horii akka qoonqoo nyaatuuf maanzaraa magariisatti kaayan waan hundaahu magariisaan argu magariisa wanni hundinuu itti jettu. Kunis soofteera bidaa irra caananii bidaa bidaa malee waa takka hin beeku. San keessaa bahi soofteera bidaadhaatiin soofteerri bidaa hacaannatte san sun sii godhate malee Rabbii fi Rasuulli siin goone. Rabbii fi akkamitti soofteera san keessaa bahi wanni san muparmaj jaaniin afaan Arabaatti muparmaj alaa shay'in muayyan. Idhaa kaana rajul muparmaj ala albid'a wanni nu geeffamti nama waan san godhu irratti miidhuu takkaa'uu nama biraatis miidhuu. Wanni gaa wayii qalama jenna. Wanni qalamu tun wanni qalamtuuf namni miskiinni akka nyaatuuf. Yoonii fi walitti qabamanii miskiinuma nyaachisan, miskiina naannawa san jiru tujjaara qofa keessaa guuranii osoo hin ta'in miskiina nyaachisan. Miskiinni sababuma saniinuu foon argate miskiina nyaachisuun gaariidha. Dhoorkaa hin qabdu. Amata irraa taatus yoo dandeesse guyyaa irraa akka si qaltee yoo nyaachise waan gaariidha. Sababaa namicha nama du'ee saniin yoo nyaachise. Haa ammoo inni homaa hin qabne ilmaan rakkatanii baatiidhaaf yookaan amata abbaa keenyaaf hin goone amata isaaf goona baatii goona jaanii haa waa takka hin qabne ifiifuu rakkoo keessa seenuun tunii fi takkanaa tun dogoggora hin jirtu haalli san. Laa darara walaa diraara miidhaan hin jirtu jechuudha. Wanni namni qabaatee sadaqaadhaan godhaaf jee du'aayiin godhaaf jee karaan banaadha. Kaan ammoo kan hin qabne liqeeffatee ifiifuu gadadoo hammeenya keessa if naqee rakkoo keessa if naqee wayiin godha yoo jee kun miidhaan akkasiisan hin jirtu shari'aan sirran keenye ifumaafi maal goote ifumaaf irratti ba'aa keesse malee shari'aan kana godhi jettee si dirqite hin jirtu. Akka shari'aadhaatti godhi wanni siin jaames hin jirtu. Tahee immoo akka shari'aa wanni jiru qalanii nama nyaachisuun sadaqaa sadaqaa godhuun nyaachisuun waan gaariidha jechuudha. Ixaamu xa'aam jaan hojiifate kun haa nyaatu miskiina nyaachisuun gaariidha. Ati bidaadhaan dura dhaabbattee miskiina afaan hin qabin. Miskiina afaan qabuu hin qabdu. Maaliif yoo wal nyaachisuu fi walitti bal'isuun waan gaariidha akka shari'aadhaatti. Yoo ammoo wanni biraa keessa jiraatte namicha ifiifuu hin qabne baatiidha goota jaanii yoo isa liqii keessa yookaan maatii beelatti hambisuu taate waan harkaa qaban sanii kun dhoorkaadha. Haala sanarra namaan ga'uun hin danda'u. Namni qabu kun guyyaa irraa yoo qale dandeenyaan rakkoo hin qabu jechuudha. Nama nyaachisanii. Ixa'aamu xa'aam jaan. Wa aximi xa'aam. Waafshu salaam jaan ergamaan Rabbi. Nyaata nyaachisaa jaan. Nama nyaachisuun hoggu takkallee rakkoon taatu jechuudha. Nyaachisuu dhabuun rakkoodha malee qalee nama nyaachisuun bilcheessa. Maali afshu salaama jaan. Wa axiimu xa'aama jaan. Nyaata nama nyaachisaa jaan. Nyaachisuun hammeenya hin qabdu jechuudha. Nyaachisuu dhabuutu yoo ta'ellee komii qaba malee. Saniifuu miskiina duraas hin dhaabbatin. Yoonii fi osoonii fi bidaanuu addaan siin bahin soofteera bidaadhaa maal godhattee jechuudha. Naaftaa bidaa naqattee saniin wanni hundaa'u bidaa bidaa jechuun keessaa baatee akkamitti akka bidaa taatu san addaan ibsuufii qabda. Nyaata nyaachisuun bidaan taatu haaluma hunda keessattuu. Tahee immoo yoo achi keessatti israafni jiraate israafa sanii dhoorkaadha. Yoo achi keessatti miskiina miidhuun jiraate miskiina nyaata nyaachisuu keessa miskiina miidhuu sanii dhoorkaadha. Tujjaara qofa nyaachisuun jira sanii dhoorkaadha. Waan achi keessa jiru sanii fi wanni san dhoorkaa taati malee nyaatuma nyaachisuudhaaf jecha baatiidhaa jaanii yookaan amata jaanii dhufanii nyaata miskiina nyaaticha keessatti dalagamu waan hamtuu taanaan waan hamtuu tanaat dalagama wanni kanaatu yoo hin dalagamne nyaati nyaachisuun gaariidha jaamtee addaan baate saniifuu gaafiin tun tana fakkaatti deebisaan isiitis. Gara seenaa teenyaatti hoggaaniif dhufnu seenaan goota goota ajaa'ibaa Abbaa icciitii ergamaa Rabbii, abbaa misxirii yookaan icciitii ergamaa Rabbii, kan sirrii ergamaa Rabbii dhoysuu ture eenyu inni? Nama tokko jechuun sahabaarraa. Hudayfaa bin Yamaan. Hudayfaa bin Yamaan jechuun abbaa icciitii ergamaa Rabbii jedhamee beekama. Icciitii ergamaa Rabbii. Kun beeka. Icciitii ergamaa aalamaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa aalamaa icciitii isaa nama tiisu jechuudha. Nama icciitii ergamaa Rabbiitiin beekamu. Eenyu inni? Hudayfaa bin Yamaan. Maaluma Hudayfaa maal qaba? Seenaa isaa akkuma amma dura irraa dubbannetti Hudayfaa bin Yamaan seenaan isaa eega guyyaa lola Uhud irratti hirmaatan isaa fi abbaan isaatis lola Uhud irratti ni hirmaatan. Garuu tahee Hudayfaan lola san keessatti illee nama addaa gootummaa addaa ibseetii injifannoodhaan gale. Abbaa isaatiifis icciitiitu jira. Guyyaa san keessa achi keessatti shahadaa arkachuuf ta'a. Garuu shahadaan isaa abbaan isaa hoggaa lolli oowwe seeyfii tamiin du'e? Seeyfii muslimaatiin du'e. Seeyfii mushrikaatiin osoo hin ta'in. Huzeyfaa bin Yamaanii fi abbaan isaatiis lola Uhud irratti hirmaachuu wajjin garuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam abbaa isaatii fi Thaabit bin Qaysi bikka dubartiitii fi ijoolleen dhiise. Isin ijoollee fi dubartii keessa jiraadhaa jeen. Bikka lolaa dirree lolaatti hoggaa deeman. Kana osuma achi keessa jiraniiti isaan bikka dubartii fi ijoollee eegan isaan irra godhe jechuudha. Eeyduu eeyduu zabanyaa ijoollee fi dubartii eeyduu godhe. Abbaan Hudayfaa bin Yamaan al-Yamaan kunii fi Thaabit bin Qaysi umriidhaanis nama guddaadha manguddoodha dubartii fi ijoollee eegaa isin lola keessa hin seeninaa je'eeti ergamaan Rabbii dubartii fi ijoollee irra godhe. Garuu hoggaa lolli oowwuu arge maal jeen abbaan Hudayfaa bin Yamaan kun Yamaan kun maal jeen yaa Thaabit jeen bar jeen naaf ati faan amma dulloomne umrii tiyyaa fi teetirraa maaltu nu hafe jeen hanguma harreen dheebattu malee hanga kana hanguma harreen dheebattu harreen dheebattu jechuun harreen dheebuun obsituu beeka akka gaalaatii miti dheebuun obsitu hanguma harreen dheebattee bishaan itti argattu san hanqasumaan nu hafe hanga kana yoo maaragaa tana keessa seennee Hoggaa silaa uduutii nurraan oolamtu haa seennu jeenka. As keessa yoo seenne hojjenna hoggaa kana inniniis hoggaa inni akkana jee isaas itti kakaase ka'eetii qaalii isaa godhe jechuudha. Wada al-Yamaan wa Thaabit bin Qays qaala ma'raka falammaa hamiya al-waxiisu qaala li saahibihi laa aba laka bo abbaa dhabiiti kha'i jeen nu kaasi jeen maa nantazir maal eeyna jeen bo umrii teenyarraa homaa nafne Hanqa harreen dheebottu kana malee. Maaltu innamaa nahnu haamatul yawm bar nuti arraan tanaas maali jaan ni duunaa jeen xiqqisho boodaan qariiban jechuun xiqqisho boodaan ammaas duuti nurraan oolamtu khay jihaada keessa seenneeti shahadaa tana barbaannaa jeen. Hoggaa inni akkana ja'uun Thaabit bin Qaysis shahaadaa ergamaa Rabbii wajjiin arganna hoggaa jedhamu sallallahu alaihi wasallam ma'a nabiyyihi thumma akhadha sayfa sayfii isaanii fudhatanii isaan lachuutu waliin ma'rakaa lolaa san keessa seenan. Saabit osoo achi keessa jiruu fa akrama Allahu bishahaada saabit shahadaa Rabbiin kanneef maaliin harkuma kuffaaraa irratti akka inni du'u Rabbiin katabeef garuu abbaan Hudhayfaa bin Yamaan bin Yamaan hoggaa lola keessa seenu lola oowwe keessa seenee seeyfuma warra muslimaatutu gamaa gabana deebisee seeyfii warra muslimaatti iddutti du'e. Ilmi isaa Hudhayfaa bin Yamaan abbaa kiyya abbaa kiyya abbaa kiyya suma ja'uuti namni isa dhagu hin jiru keessaahu lola hamaa san keessa jiranii lolli gizeenii fi oowwu san namni wal arku hin jiru. Hoggaa isa lafaan dhohan jechuudha. Jaarsi hoggaa lafa dhahu garuu Rabbiin shahaadaa kanneefii jira. Wanni inni barbaada bahes shahaadaadha. Huzeyfaan hoo maal jedhe duuba hoggaa kana bikka kana keessatti mawqifa hamaa kana keessatti وخر الشيخ سريعا بأسياف أصحابه فما زاد حذيفة مي مال جي حذيفة بن يمان bikka kanatti bikka abbaan isaa isa duratti hoggaanii fidu qaala hudhayfaa qaala lahum yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur raahimiin rabbi rabbi isiniif haa araaramu inni lola kana keessa gizeenii fi duraa du'e abbaa isaa saniif gumaa kan nuufii barbaade ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaa kana hudhayfaa waqad naalaha shahadatu. Qaala Hudhayfa maal jedhe Hudhayfaan? Faqaala Hudhayfatu innamaa huwa xaalibu shahaadatin waqad naalahaa. Yaa ergamaa Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam abbaan kiyya shahadaadha barbaadu shahidummaa san barbaaduuf deema argatee bar jeen yaa ergamaa Rabbii. Rabbiin kiyya nan ragaadha jeen. Allahumma shahad annii tasaddaqu yaa alal muslimiin. Gumaa abbaa kiyyaatiin muslima irratti maal godhe sadaqaa haa ta'uu jee muslima. Gumaan abbaa kiyyaa Huzeyfan oggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam abbaa kee akka maletti muslima iddutti du'ee gumaa sii kafalla oggaa je'uun. Bar shahaada barbaada shahaadaa san arkatee mi jeen. Ammoo gumaa isaa san sadaqaa haa ta'u jee muslimootatti naa. Achirraa ergamaan Rabbii isa kana hedduu maal godhu xiyyeeffannaa godhuufii eegale sallallahu alaihi wasallami. Aqlii inni qabuu fi aqlii addaa waa sadii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Hudhayfaa bin Yamaan irratti arge. Wanni inni arge faxinummaa qaruuxee namaa shaaxira namaa shaaxirummaa addaa qaba. Tan bikka wal qasee fi waan wal rakke hunda keessa ittiin bahu. Dubbii namni duraa wal qaste kan namni adda baasuu dadhabe rakkoo furamuu dadhabde hundaa'uu faxinummaa isaatiin shaaxirummaa isaatiin qaruuxummaa isaatiin furuu isaati arge. Takka kuni isa irratti. San qofaa mimmaas nama ajajamaadha. Nama if tuuluu miti jechuudha. Namni garii namumaafuu hin qabamu jechuudha. If hin tuulu ajajamaadha ture. Nama gizee hundaa'u ajajamaa. Faxinummaa san qabaachuudhaa wajjin laafaadha jechuudha. Nama maaliifis ergamuufis laafaadhaa tokko jechuudha. Nama ulfaataa namni garii akka elektiriyeeti jechuudha. Fuuteetuma ol oofteetuma gad deebisuunuu akka jabaadha. Faxinummaa illee yoo qabaate garuu inni haffallii namaati. Nama ajajaas fudhatu ajajaaf laaffatu jechuudha. Nama akkasiisan ta'uu isaa kana qofaa miti. Sadaffaa irratti nama icciitii eeggatu. Icciitii isaa nam takka hin beeku jechuudha. Mistirii tiifatu. Kaan namni hedduun jechuudha bikki rakkoon itti dhufte bikka kana icciitii tiifachuu dhabuu. Afuuftuu jedhanii ni barra. Waan dhagaye hogguusuma firraa gad naqa. Hanqa firraa gad naquu raahaan argatu jechuudha. Asiif chittis deemee bikka hundatti hanqa firraa gad nannaquu waama dhagaye. Waan haariyaa takka dhageenyaan waan san bikka hundatti hanga gad nannaquu raahaan argatu. Garuu Hudhayfaan nama icciitii tiifachuu ture. Kana ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam isarratti Yahudaatu jira, munaafiqaa jira jechuudha. Madiinaa keessa munaafiqaa jira, Yahudaa jira. Jara kana biratti nama akkanaa kana barbaachisa jechuudha. Sharrii isaan yaadan jechuudha. Sharrii isaan yaadan irraa silaa gaara bikkaa oofuu fadhan Yahudaan dasaa isa hogguma takka khayrii isaan yaadan hin qaban. Hamma ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gumaadha kafalla jee gizee inni itti dhage. Suutatti hayi dhuftee Abbaa Qaasim jechaa suuta gubbaan ol bahanii mana gubbaadhaa fooqii jalatti dhagaa guddaa qooshaa itti daakamu dhagaa rahaadhaa hawaa itti daakan san fuudhanii irra gaggombolchuuf kaanii Jibriil hayi jalaa jedhuun. Sharriin isaan yaadan hogguu takka jechuudha. Sharrii hamtuu tana yaadan. Bikka kanatti nama icciitii tiifatu. Faxina namaa kana barbaachisa Islaama keessatti. Ergamaan Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam asirraa فأفدى النبي صلى الله عليه وسلم لحذيفة بن يمن بأسماء المنافقين Icciitii maqaa munaafiqootaa nam takkaaf hin himne ergamaan Rabbii. Eenyuuf malee? Hudhayfaa bin Yamaaniif malee. Hudhayfaadhaaf maqaa munaafiqaatis itti hime. Warri akkanaa kun munaafiq munaafiq. Ni tiifataame. Kaan hogguusuma gabbaasee nama waliin fixaa beeka. Huna munaafiqa munaafiqaa jiraa bar namuutti himin jeeti kaaniif hima. Kunis namuutti himin jee bikka hunda waliin ga'a. Garuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Hudhayfaa bin Yamaan laaleeti keeysaa maqaa munaafiqaatiis ibseef, himeef. Hoggaa kana Hudhayfaanis akkasuma icciitii san qabatee jabeeyfatee fa'afdaa lam yaxxali ilayhi ahadun min ashabihi nam takka icciitii ergamaa Rabbii tan inni Hudhayfaadhaaf hime san nam tokko illeenuu hin beeyne Hudhayfaa malee. Ammas sharrii isaanii jedha. An Islaam wal Muslimiin. ومنذ ذلك اليوم دعي حذيفة بن يمان بصاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeroo san irraa jalqabeeti Hudhayfaa bin Yamaan abbaa icciitii ergamaa Rabbii ja'amee beekamuu ture sallallahu alaihi wasallam. Abbaa icciitii ergamaa Rabbii ja'amee beekame. Eenyu? Hudhayfaa bin Yamaan. Waan ergamaan Rabbii himeef sanirraa. Kana qofaa miti. Hudhayfaa bin Yamaan faxinummaa inni qabuu fi shaaxirummaa inni qabu san ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sharrii kuffaaraa hoggaanii fi isaan walitti qabamanii Madiinaarraa ergamaa Rabbii faa ni buqqaasna jedhanii waraana 20,000 oliin Fidanii Arabni hundinuu irra walii galee bikka takkatti itti marsanii achi keessaa ni buqqaasna jaanii dhufan. Sharrii isaaniitiis maaliin darbe achi keessaa faxinummaa Hudhayfaan qabuu fi icciitii tiifachuu isaatiin deebisan ergamaan Rabbii muslimarraa akka deebisaniif sababa gahaa sababa guddaa warra ta'an keessaa tokko Hudhayfaan icciitii tiifachuu wajjin. Beeki lola Khandaq jechuun guyyaa hamaadha. Kan Arabni Muhammad kana akka goonu wallaalle ja'anii isaan hundi irra walii galanii bikka hundaa dhufanii Madiinaa maal kan qoqqobbii irra kaayan marsaniin Madiinaadhaan akka nam tokko achi keessa. Kanaas ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Hudayfaan bikka kanaafillee itti fayyadame ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. حيث كان المسلمون قد أحاط بهم العدو من فوقهم ومن تحتهم Yeroo lola Khandaq san keessatti Muslima aduwwiin gama hundaan itti marsitee gama gubbaatii fi gama jalaatiinis itti marsan. Waxaala alayhimul hisaar qoqqobbiin yookaan oggurri isaanirra ture jechuudha. Yeroo dheertuudhaaf qoqqobbii irra kaayanii turan. Washtadda alayhimul balaa fatanaan jabaatte. وبلغ منهم الجهد والضنك كل ما بلغ كل مبلغ حتى ذاقت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر. Achirratti Rabbi illeen ka quraana buuse jechuudha. وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا. Munaafiqoonni garaan isaanii bucbuccee mana keenya duwwaa dhiisne, mana keenya duwwaa dhiisne jedhanii tokko tokko luqqa'anii dhuman. Munaafiqoonni waraana muslimaa biraa luqqa'anii dhuman. Kan haala hamatti fatanaa jabduu ture bikka san irratti. San qofaa miti. Qabbana ajaa'ibaa ture. Gaafa qabbanaa qabbanti sanuu tan lafee nama seentu. Qilleensinis qilleensa ajaa'ibaa bubbii ajaa'ibaa ture. Kanarraa waan uffatanii qabbana ofirraa deebisanii sanuu hin qaban sahabaan. Irra hedduun isaanii. Zunnuuna billaahi zunuun. Walam takun Qureesh. Kuni gaa haalli waliigalaa kun qabbanaa fi qilleensaa fi dukkanti kun wooma waliigalaati. Kuffaaraas Islaamaas taanaa walumaani itti dhufti. Garuu kana keessatti namni hundinuu kaambii isaanii qabatanii achi keessa sodaa jira. Eelaa fi qabbanana jirtu irraa lafatti hin kan maxxane je. Huccuun hin firraa qabuu je. Huccuu silaa jaartii isaa haadha mana isaa maal jettaan googira mootaan fooxaa isii tan mudhii tana gizeef malee jilbaa'uu gadi hin kunne tanafin mareen lafa gammaxxanee ta'a jechuudha. Isa akkasi jiru ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kha'ijeen yaa Hudhayfaa sahabaan hundinuu eenyuun erga gizee jaan namuu sodaa. Mawqifa kana keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal dhaamsa itti kannee ergaa itti kannee deemuuf deema. Qilleensi hammeenya isiirraa distii isaan warri mushrikaatiis ibiddarra kaayyatan hundaa'u ibiddarraa fuuteeti ibiddarraa deemtiin ibidda isaaniitis ni dhaamsiti sharaa isaan kaayyatanis fuutee sami kaasti. Hammeenya isiirra jechuudha. Kana keessa humna isaaniitis Rabbiin dadhabsiise humna mushrikaa qilleensaa fi qabbana tan itti gallakkisee dukkanaa wajjin dadhabe watasuddu cuyuunahum. Ammaas ija isaanii qilleensa hashawwaa dhukkee itti gallakkise Rabbiin. Funyaan afaanii fi ijaa fi funyaan isaanii hundaahu dhukkeedhaa fi qilleensi hashawwaan jechuudha itti seente cirrachi ija isaanii cillim godhe Rabbiin itti ergee. Haala kana keessatti. وتكذب وجوهها بالحصباء وتسد عيونها وخياشيمهما بالتراب funyaanii fi kana hundaa'utu cuftu. وفي هذا المواقف موقف akkanaa kana keessatti namni nagaya bahu nama ejjennoo qabu nama obseetu qaba. Kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabaa hundarra deemee Hudhayfaa gideetti dhaqu. Khayjeen yaa Hudhayfaa jara kana Rabbiin isaan keessa wayii argamsiisuuf taati. Khay oduu isaanii naa fidi jeen. Isaan keessa seeni. Isaa akkana hollatu, isaa qabbanti itti jirtu, isaa sodaan itti jirtu, kha'i gidee ja'uun ajaja ergamaa Rabbiitii kam godha nirra firraa ni ka'e. Hoggaa ka'u maal ji'i Rabbiin ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii godheef Hudhayfaadhaaf du'aa'ii godheef du'aa'ii saniini inniniis Hudhayfaan fatakaasartu ilal ardi Maal jee ergamaan Rabbii du'aa'ii godheef qaala waan ashaddu min annaas fazaan wa aktharihim bardan faqaala rasuulullah Allahumma ihfadhuhu min bayni yadayhi. Hudayfaadhaaf du'aa'ii jabduu tana jedhu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi dura isaatiis tiisi jee fuuldura isaatiinis tiisi. ومن خلفه دوب ساتين استيس جي ارجمان ربي صلى الله عليه وسلم. حذيفة اتشيتي اتخني ارجع اتخني كده ارجع. وعن يمينه مرق ساتين استيس، وعن شماله بتا ساتين استيس، ومن فوقه قبا ساتين استيس، ومن تحته جلساتين استيس. فوالله جي والله ربي التينك خداجة ما تم الدعوة هقا دعاء ارجمان ربي راوتم تجي حذيفة حتى انتزع الله من جوفي قلبي تي خيسا ربي صداسا لقاسجي بقاسجي صدار في كيسا أبدي وقاير كمان ربي صلى الله عليه وسلم كنجي ما أودعه فيه من خوف صدا دران خيسا قلت تمتسنين في كيسا أبدي وقاير كمان ربي دعائنا أقول وأزال عن جسدي كل ما أصابه من برد قام خير الرايس قبنا دران نتوجسن هندان في الرادة بجي qabbana duraan akkasii hollachuu ture jechuudha. Huccuu haadha mana saafitti martisee lafa gammattanuu ture. Qabbanti san hundinuu kara san irraa kutteen dhabe jee. Sodaan sanis na keessaa baate jee. Falammaa wallaytu jee hoggaan achi garee wanaadaanii jee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Hudayfaa naan jee. Na yaamee hoggaan achi garagale. Qaala laa tuhdithanna shay'an hattaa taatiyanii waan takka achi keessatti hin mul'isin jeen. Ey xiyyaadhaanis naman dhayin humaa takka mul'isin achi keessatti. Oduma nuu fidii kottu jeen. Ka'eeti Hudayfaa bin Yamaanis qajeele. فقلت نعم ومضيت أتسلل في جنح الظلام دكانة تنا جلت أخشاتين خئي ورانا مشركا خيس سينجي حتى دخلت في جند المشركين وسرت كأني منهم أكنا ما إسان الراتقوت وما هو إلا قليل حقالا سيني خيس تايجي أبا سفيان أججا ورانا تيمتي يا قوم جي ما إنلك فيهم خطيبا وقال يا معشر قريش يا ور قريش جينا ما أبا سفيان والله وين سنين جتشو ديما نمو مال قد أجين نما سنجرا جرو لا لا جين إيه نما سنجرا جرو أكاد وين سنجرا جري بس أستو محمد أكنو خيس سنجر فر على جين دفعت ما أنجي وقال إني نما سنجرا جرو لا لا جي خنا جنا جرو قبيه وسوي نانجن إنيو تبو جين جي خنا نس إنيو تجين فلان كده نجي درو فر دبر سنجر جو osoo isaan yoo eenyuti jaaniin maal jee deebisaaf maqaa kami maaf dafeet inni dura firraa hoggaa baasu fedha nama isin cinaa jiru firraa laalaa jee wayin isinii himuu deema eenyuti jennaan kunis abalu gizee jee hay keenyumaa mi haya nageetti eenyu hay keenyumaa maalimma firra dabarsee jira jechuudha faxinummaan inni qabu keessaa san jechuudha yeroo sanitti malli akkanaa kun dhufuuf inni faxinummaa addaa rabbiin kenneef sanirraa hoggaa kana Abaa Sufyaan maal jee qaala akshaan yaa oduun teenya akka Muhammad hin geenyeefiin akkasiin hin jaabar jeen falyanzur kullu min kullu rajulin minkum man jaliiso famaa kaana minni illaa an akhadtu biyadi rajul alladhi kaana ilayya harka isaa qabee bersanu godhe فقال فلان بن فلان أبلو ابن أبلو تقال جنديس هنا قال أبو سفيان مال جن يا معشر إن الله جن ما أصابكم بتاري يا أبو جن دبين جبتو لجن دستي نتي بدرها الناس خدشي جن كلنسي qoonqoon fitte jeen yaabbii nuti deemnuunis qoonqoon fitte waa gandi kun gandatti maal taanuu miti gandatti lola gaggeessinuu miti dubbiin jabduudha anniin baqadhaa kaani baqannaa nu baqachiisa jeen kunoo banii qureedaanis yahudaanis nu garagalte jeen beek yahudaa wajjinis walii galanii yahudaa madiinaa jirtu wajjinis mahmaduma achii buqqaasuuf ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam yaadanii turan rabbiin buccee keessatti darbee sodaa keessatti darbee أبا سفيان ولقد لقينا من شدة الريح هنا قلين سرا حالا قرتن كنا ولون أقروا إجنو شفمتي فنيان شفمي هبين قلينسي فنياني في إجافي خان هندان لكي في جرتشي ششم نته جراتي أمرين تاقرتن تنا وان أقروا جيم بك خانة تينيه لولا جيسون ثم قام إلى جمله أما خيك كما قال إسا قال سايحبتي والله جي سلا إرجما ربي واتكن قول إن جت باتي جي هقا إني قال رب وسنين أركجي تيجو ما تكونين سلا لب قدا كم جي أجيس جي غرو ما ريا جي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم واتك هن قول إن تشكي ستمول لسنا جي مجي حال سنيني إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إتي أولدي بيجي قريش خاتي بقت تجود درسسي قرتي قوت هقا نتلفجي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم منا haadha uumamtootaa san keessatti huccuu haadha uumamtootaa irraa inninis huccuu saniitu irra jira huccuu sanii isaa salaatu jiruun itti dhufe jee hoggaan itti dhufe ergamaan rabbii hoggaa salaata fixatan fittini as dhiyeessan jee huccuu isaan irra jirtu saniis xarafanarra kaa'anii natti as siqanii oduu sanarraa fudhatanii fa'akhbartu al-khabara jee hogguun oduu san himeef ni gammadan jee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam wa hamidallah wa athna alayhi. Hoggaa kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhalla Hudayfata bin Yamaan mu'tamana ala asraar munaafiqiin. Icciitii munaafiqaa hundaa'uu qabee Hudayfaa bin Yamaan ergamaa Rabbiitiif haala kanaan dabarse, ergamaa Rabbiitii wajjiinis. Kana qofaa miti, Hudayfaa bin Yamaan zamana Umar ibn Khattaab keessaas jechuudha. Hoggaa deebi'uu turan waan takka takkaaf jechuudha. Isa deebi'aniiti. حتى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا مات أحد المسلمين يسأل: أحضر حذيفة للصلاة عليه؟ عمر بن الخطاب maal godhee inumaatu milikketa yookaan asxaa takka godhate Hudayfaa. Hoggaa namni tokko du'e, Hudayfaan irra salaatee je'eeti ilaala. Yoo Hudayfaan irra salaate, dhaqeeti irra salaate. Akkamitti akka baasuuf ta'uu fi Hudayfaan ammaas hoggaanii fi akhiramoo maal jechuu ture, akkamitti akka duniyaa tanarraa gale, insha Allah seenaa teenya ta'e itti aantu keessatti irraa dubbannu taha. Warra waan dhagee dalagu Rabbi nu haa godhu, warra icciitiidhaas tiifatu Rabbi nu haa godhu, warra fonfala hawamu hundaahu waan hunda takka hin hambifanne, bakka hundatti waa hunda gannaqaa deemuu miti, icciitiillee tiifachuu baruun. Keessaahuu namni mana keessattis, maatii keessattis icciitii maatiidha gadi hin baasin. Ala waan mana keessa nyaatte ala gabbaatee naasahin bara kana jirta. Rakkoo mana keessaatis ala gadi naasahin. Keessaahuu icciitii tiifachuun haaluma hunda keessattuu, mana barnootaa tokko keessattis icciitii mana barnootaa tokko tiisuun, waa hunda keessatti icciitii tiifachuun bakka hedduu keessa barbaachiste jechuudha. Ibn Yamaan goota akkanaati. Insha Allah haala inni itti aahiramee fi Umar ibn Khattaab illeen hoggaa isa icciitii tanarraa gaafatu, munaafiqa irraa gizee gaafatee deebisaa kan nuuf didu kan irraa dubbannu taha. Warra waan dhagee dalagu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Obboleeyyan keenya ka Gazzaa fi Filistiin keessatti